Yooyyaa ashamaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Faamiliin chaanaalii yuutuubii Nasruu Abbaa Hojiitii fi Ajaboo akkasiimi. Akkam nagaa jirtu? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Alhamdulillah, nu nagaa keenya. Bakkuma jirtaniif lafuma jirtan cufatti nageenyi Rabbi bal'aaf guddaan sun isin haa dhaqqabuun dhaamsatiyya. Hayyee, akkuma namoonni hedduun karaa keessatiin dhuftanillee ajaboo nuu fidi jettan, kun immoo komentii jalatti illee namni tokko lama wayii ajaboo nuu dhiyeessi jechaa turtan. Akkuma san, akkuma haati illee gadi baatee abbaan ajaboo ajaboo naa dhiyeessuu didee jettee ajandaa yuutuubii nu godhattee guyyaa tokkoof buna nu dhuydee jirti, homaa gochuu hin dandeenyu. Har'a waan san jalaa ba'uuf jecha ajaboo tiyya qabadhee dhufee jira. Ajaboo tiyya immoo kan inni ofirraa hambiseef dubbana waan biraa osoo hin taane qufaatu itti jira. Qufaan yookaan utaalloon haalaan itti jira. Wallaahi funyaan isii kunuu kan luqqa'eera. Funyaanumaan isii kunuu sirrii hin jiru. Qufaan akka hama wanni ta'e rooba kana wal qabatee yeroo qufaatu jira. Sansaniif akkasitti isiin na harkaa rakkannaan tasa wayi surprise isin goote jedheeti. Makinaan osuma dhuftee yoo jette furriin keessa hagan soofte isii sitti faa wayi rakkattanii jecha maaf isin irraa hambise. Akkasi mee amma dabaree sii kennu, mee amma itti haasa'e. Assalamu alaikum deertaa, isin nagaa deertanii? Daa'ima garagaraa hospitaala haakimii fidanii inni waan qaaqanii itti deema qaaqanii daa'imman waan akkasii itti garagaraa funyaate waan waan asii itti maxxansan funyaan go'asa isa isa irra go'an, waan funyaan irra go'a, waan funyaan irra go'a, waan harka irra go'anii maxxansa, waan namittoota akkanaa asirra mormarra godhatu, namittoota dubartii akkanaa hin deemu akka salamaa tokkotti uffatee gordii beekametti uffatee waan garaagaraa ittiin qabeenyaan gurguru akkasii. Kun daawwattoonni keenya gin ni salphata, namni waan akkana inni garuu akkana waan bakka filatee asiin godhatu, waan asiin qabsiisan, waan anti ayat, waan asiin qabsiisan, waan waan dubartii akkana. Hayyee. Waan akkana hin agarra. Hayya. Geeffatte? Hayyee. Hin dhageettan kan waan isin jettu. Amma ajaboon tiyya maal taate isin fakkaate? Duraan miidiyaa hin fayyadamtu ture. Haga haati galte haati jawaala itti kennite. Jawaala haati itti kennite san gorgortii wanni daa'immanii kana laalti. TikTok irraan ta'e karaa Feesbuukatiin viidiyoo daa'immanii kana waan tokko tokko lallaalti. Bakka waan san laaltee daa'imman hindoota takkiin waan wayii lallaalti. San laaltee deebitee akkasuma dura ta'uu feeti amma. Maali jetti, waan isiin qaadi tokkochummaa waan galu kan chaayiniffa qaayiti, hindiffa qaayiti, manum nagaree gabbaay nagaree illee wanti naa galu. Ani Amaarinnaan beeka, Oromiffaan beeka. Oromiffa taate? Faranjiiti, ati Oromoo bakka. Achi ilaal nama keenya. Haadha giddira. Bakka akkasitti jedhee amma waan silki irraa argite san isinitti haasoftee jirti. Isinii galan ee yaada. Akkasi. Annaa obboleeyyan tiyyaa, inshaallah kaleessa natti hin tolle, sagantaa wayii isinii hojjechuu barbaadeen ture, viidiyoo wayii haalli naaf hin mijanne, saniifin kalee galgala otoo isiniin hojjetiin bulee. Ammaayis yaa reefuun qursii kottu ta'i. Ta'i, dhiisi. Reefu qursii nyaannee maal maal jennee wanni jechuu jirra. Anillee gara hojiitti ba'uufini ifaatu badee xiqqoo saniif boqonnaa fudhachaa jira malee jechuu kooti. Annaa maal isiniin jechuun barbaade, sagantaa bareedduu takka isiniif fidaa jira. Waa'ee dhimma hojiitirraa jechuudha. Ammallee dhimma hojii wal qabatu namoota biyya keessa jiraniif baasii xiqqoodhaan namoota waan xiqqoo gibbii ofii keessatti hojjetanii, manuma ofii, xirii ofii keessatti hojjetanii akka gaariitti gabaaf dhiyeessuu waan danda'an. Gabaan kun immoo gabayaa ijaarsa manaatiin wal qabatu. Namoota ijaarsa manaatiin waan wal qabatu waan ati mana kee keessatti oomishtee namoota saniif dhiyeessitu irratti sagantaa viidiyoo gabaabaa akka isinii qopheessaan jira inshaallah. Akkasii kanatti aansee immoo namoonni waan viidiyoo wayii hojjedhu waan viidiyoo wayii irratti gadi isinii fuudhan waan bitamu haa ta'u waan hojjetamu haa ta'u maashinoota garaagaraa haa ta'u mirqaantanii dhuftanii gaafii gaafattanii achumaan xuluq jettanii baddan hin mirqaanina. Viidiyoo yoo dhaggeeffattan sagantaa wayii kiyya ta'e kan abbaa fedheetu haa ta'u dhimma biizinasii yoo dhaggeeffattan suuta tasgabbaa dhaggeeffadhaati baalaansii isin harka jiru wajjin cheek godhataa deema. Bu'aa qaba ji'aatti 100,000 irraa argatta ji'aan 50,000 tirfii sii fide ji'aan 150,000 sii fide ji'aan birrii 300,000 tirfii irraa argatta. Waan siin jedhameef qofa dhuftee gaafattee yoo gatii isaa sitti malu jettee achumaan hin badin. Awwalumayyuu wanni kun bareeda maashaallah eegsisaa akkaataan isaa yoo sii gale dhaggeeffatte geessitee miti baay'ee bitachuu danda'a. Yoo birrii harkarraa qabaatte immoo birrii waan qabduuf qofa bituu hin dandeettu. Defratii si barbaachisa. Onnee si barbaachisa. Birrii eda'uu onnee eda'uu fedhii kanatu akka ati waan wayiitti seentu si godha. Birrii qabaattee yoo onnee hin qabaatiin hin ta'u. Birrii illee qabaattee onnee illee qabaattee si oomina yookaan fedhii hojii yoo hin qabaatiin manam nagar. Hom tokko iyyuu kan qabu. Beekumsa eda'uu tasaxoo yookaan dhuuqat sidammar tasaxoo beekumsa eda'uu kennama walqixa ta'a የተሻለ ነገር waan gaarii fakkeenyaaf amma akkamitti isiniif isin fakkaata namni wayii gara ilmiitiin haa ta'u imaana jechuun waan sheekolee waan nama qaraasanirraa haa ta'u barsiisaa mana barumsaatti nama barsiisu haa ta'u yuunivarsiitii barateera fakkeenya namni wayii jalqaba kutaa tokkorraa ka'ee hin deemaa elementirii xumuree haayiskuula xumuree yuunivarsiitii seena nama saayilantii wayiiti haa jennu nama haasaan baay'ifneef namni dubbii takka illee hin goone ofii barumsa dandeettii haalaan qaba dandeettii jabaa qaba rabbi dandeettii kenneefi barumsa waan barate irratti dandeettii jabaa qaba dandeettii jabaa qabu san waan tokko kennama guddaadha. Dandeettii qabu san namaa ibsuu yoo hin danda'in yookaan kennama addaa jechuudha. Amma barsiisaan tokko tokko hin jiraa biree yookaan isheen tokko tokko ilmiin isaa fagaataa ta'e garuu wayita darsii yookaan waan wayii qaraasisu yookaan waan mana barumsaa tokko barsiisu aboo wanni barsiisan kun jiru tokkochumaan namaa yoo hin galuu wanni namoonni barsiisan yookaan barataan irraa haasa'u wayii hin jiraa namni akkasii maal gaafata waan beekumsa qabduuf qofa barsiisaa ta'uu hin dandeettu yookaan sheeka ta'uu hin dandeettu sheeka siin godhu beekumsi beekamtiin ati ilmi irratti qabdu waggaa dheeraa quraana yookaan kitaabotaa fi waan garaagaraa qaruun kan kee qofti sheeka siin taasisu. Maaltu akka ati nama biratti fudhatamummaa argattu si taasisa kennama waan ati jettu sun daddafee akka namaa galuuf jechuudha kennama si gaafata. Dandeettii ilmiidhaa yookaan dandeettii saayinsii barnoota saayinsiidhaa kanaan yookaan barnoota ammayyaa kanaan dandeettii qabaattee irratti kennama waa namaa ibsuudha. Waan baratte san namaa ibsu irratti kennama addaa yoo hin qabaatin namni si hubachuu hin danda'u qaba. Akkanaa biree akkuma san biizinasii illee maal barbaada? Tokko waan wayii sochoosuuf jalqaba fedhiidha. Itti aansee dinagdeedha yookaan kaapitaala keeti. San booda si'aayina keeti. Kanneen keessaa tokko si jalaa hir'annaan waan san waraanuu hin dandeettu. Dhumataadha. Kilaashii harkaa qabda. Bineensa tokko dha'uuf yookaan waan wayii adamsuuf kilaashii si barbaachisa. Rasaasa kilaashii keessa jiru si barbaachisa. Rasaasni kilaashii keessa ni jira. Kilaashii illee harkarraa qabda. Qubattee ittiin as harkiftu tana yoo hin qabaatin rasaasni ofii isaatti dha'uu hin danda'u. Dhumataadha dubbiin. Kanaaf waan wayii yoo dhageessa waa'ee biizinasii wayii birriin kan kee kaate aayyaa biraa qabdu yookaan abbaa kan kee biraa qabdu 150,000 200,000 akkanumaan lafa taa'aa jira. Ati immoo ji'a 3 booda galuu jetta, ji'a 4 booda galuu jetta, ji'a 5 booda galuu jetta. Haga ji'a 5 achi teessan illee rabbi nagaa fuudhu fayyaa si haa kennu yoo xiqqaate xiqqaate riyaala 1,000 tokkoon osoo dalagattee riyaala 5,000 kaash harkarraa ni qabda. Yoo jijjiiramu gara 150,000 160,000 asii immoo gara 200,000 300,000 qabda. Haga gaafa galtuutti yoo biqaatii qabaatte yoo dandeettii qabaatte asitti maashinii wayii bitii lafa kaa'adhu. Birriin achii qabdu sun immoo gaafa dhufte immoo ka biizinasii kana yookaan maashina kana ittiin sochooftu sii ta'uu danda'a. Achiillee ammoo tana iyyuu riyaala 5,000 riyaala 6,000 harkaa qabda asii gara 300,000 400,000 harkaa qabda gaafa galuu jetta gaafa ati galtutti maashiniin har'a 350,000 siin jedhan irra deebi'een sitti maka har'a 350,000 siin fakkeenyaaf maashinoota saamunaa oomishan 350,000 hanga 450,000. Saamunaa uffataa illee akkatti oomishu jechuudha. Laargoo osoo hin taane saamunaa jajjabaa ajaaksii fa'aa ajaaksii kan meeshaan dhiqan kanaa fi saamunaawwan uffataa gosa garaagaraa kan oomishu. Garuu gaafa ati ji'a 5 booda dhuftutti 500,000 galuu danda'a. 50,000 dabalee jechuudha. Kana jechuun maashiniin tokko ji'a 5 booda 50,000 gatiin isaa dabalee fakkeenya sii kaasaa jira. 50,000 osoo dabalee birriin ati asii qabdu 300,000 ati gaafa kana asii qabdu sun gaafa ati dhuftu 250,000 gadi deebitee jirti jechuudha karaa biraatiin afaan Oromoo yoo dubbatan. Maaliif yoo jette waan har'a 300,000 bituu dandeettu kana ji'a 5 booda 350,000 bittaa hin argattu 300,000 yoo isin jedhan birrii kan kee 50,000 qannasee jira jechuudha afaan Oromootiin. Meeshaan sun asiin 50,000 dabale birrii kan kee kaas jiru sun ofii maqaan 300,000 maqaan kan jirullee akkaawuntii kan jirullee hayni isiillee 300,000 wanni isiin bittu garuu waan birrii 250,000 dhumataadha. Kanaaf maallaqa keessan invest godhaa. Duraanumaa'uu waan akkanaa kana maatii keessan keessa faamilii dhiirsa keetirra obboleessa kee obboleettii keetirra haadha abbaa keetirra namni akkas jala deemee si gorsu osoo jiraate birriin kan kee kaas jiru sun asii hojii yoo hojjetaa adada ji'aatti yoo xiqqaate xiqqaate 30,000 40,000 tirfii fiduu danda'a ati achii hojjetaa jirta. Yeroo gabaabaa keessatti waan waggaa 10 achi si tursiisu san waggaa 5 keessatti murtee gabrummaa san keessaa galuu dandeessaa ture jechuudha. Waan akka kanaati ammallee immoo ni jirta namoonni tokko tokko abbaan keessanis haati keessanis obboleessi kee obboleettiin kan keellee even abbaa warraa kan keetu nama jabaa ta'anii birrii kan keessaniin asiin lafa bitaa lafa gurguraa midhaan bitanii birraa keessa kaayanii wanta xiqqoo inni wadda ji'a 3 4 booda gurguraa waan wayii sii godhaa birrii keetiin hagana godhe birriin gaaf kana isin biraa qabdu hagana amma haganaan geenne siin jedhaa si jajjabeessaa hamilee sitti horaatiin hin jiran nama baay'eetu jira kaanuu beeku jechuudha. Namoonni akkasii sun weel biizinasiin keessan guddataa jira. Namoonni immoo abbaa haati keessan birrii isaan bira jirtu san osoo dhaqaati waan akkanaatu naa bitaa jetteen abadan abadan dhaqanii doolche bitaa keessan fuudhuu fedhan tokko tokko jechuudha. Waan akkanaatiin naa bitaa hin barbaannu. Silkii sirratti cufanii barbaachisaa ta'e argamnaan torbee tokko silkii sirraan kaasan. Ofii birriin sun teetuma. Waan akkanaa naa bitaa yoo ati jettu wanni ati bittu sun silaa ati bu'aaf naa bitaa jettaan. Bu'aadhaaf bitaa jettaan mire isaan immoo kana heeyyamamaa miti. Isaan maal eegan intalli itti birrii akkana qabdi. Gaafa ati waggaa 5 booda galtu birriin sun duqeetii ta'ee jira. Maqaafin jira ofii waa bituu hin danda'u humna hin qabu humna dhabaa deema jechuudha. Waan akkasiiti yoo dandeessan cheenii kana sirreeffadha yookaan sansalata kana waan kana diriirsa akkaataa osuma isin achi jirtanuu haga feetan kana booda ji'a 5 miti waggaa 5 illee waggaa 10 illee tura. Osuma isin achi jirtanuu akkaataa birriin keessan kaas jiru kun hojii ittiin hojjetu haala mijeessaa. Mari'achiisaa yaada dhiyeessaa fi osoo waan akkanaa goone hoo wanni akkanaa hin jirre ani osoo kanaan kana goote yoo ati ji'an achirraa 30,000 40,000 tirfii argatte wacii ana siisitti ergu san ati narraa shaffanta. Ani immoo wacii duraan sii ergu san asitti hin qusadha. Qusadhaa kana yoo kaadhe immoo yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama kanaatu dhufa. Ati achi kana hojjedhu tirfii achirraa agartu huqubii seeni. Torbaan kan 3,000 torbaan kan 4,000 yoo dandeette torbaan kan 5,000 seeni. Sii galee. Namtichi tokko torbaan huqubii birrii 5,000 seeni jechuun yoo xiqqaate ji'aan tirfii birrii 20,000 isa barbaachisa jechuudha hojii hojjetu sanarra. Maashinoonni isin amma bitadhaa jennu kun immoo kan biraatii miti maashinni shaamaa. Maashina shaamaa dhiifama naa godha nama hedduuf hin galleef taphichi. Namni gariin maashina shaamaa yoo amma binne safara keenya nama biraatiin waan jirtuuf namni shaamaa gosuun nan barbaadu jedha. Ati shaamaa har'a shaamaa 1,000 osoo hojjettee har'a tana gabbaatee wanni ati gabaa keessa dhaabattee gurguruuf dhaabattuuf hin jiru. Sijjammar. Hayni ati oomishtu yoo xiqqaate shaamaa 5,000 shaamaa 10,000 oomishuu sirra jiraata. Oomishtee yoo geessitee wanni ati gabaa keessa dhaabattuuf hin jiru. Warra suuqii irratti gatii jarri asallaa dheettee fidduun gatii jarri adaamaadhaa fidduun gatii jarri finfinneedhaa fidduun ati asumatti itti as harka bu'uudha suuqii irra deemtee. Baala suuqiin tokkochi kan sirraa tarakkabu yoo xiqqaate yeroo tokkochatti firee 1,000 firee 2,000 sirraa tarakkaba. Hin galleef nama kenna. Gana shaamaa oomishee gana gabaa keessa dhaabadhee firee 100 qabadhee dhaabadhee haga galgalaatti firee 20 30 bichaa gurgure kan maal godha akkana faayaadha akka itti miti herreen isin hin galle waan ta'eef. Haala salphaan namni maashinatti shaamaa xiqqishuu tanaan hojjetee torbaan birrii 5,000 qubii kafaluu hin danda'a. Kana jechuun ji'aan birrii 20,000 jechuudha. Proposaalii ani isin dhiyeessan irratti immoo maashina shaamaa kana namni waxxaree affanee hojii kii hidhee namni itti cichee hojjete ji'aan 15,000 irraa hanga 50,000 tirfii argata. Tikikkilanya isaan maalan herreega sirriidhaan. Isin galee sanuu herreega Finfinneetiin. Herreega Finfinnee markaatatti gurguramu. Yoo isin gale. Akka kana jabaadhaadhaa inshaallah amma immoo kabira obboleessa keessan obboleettii teessaniif haxirii mateessan keessatti hojjetanii haxirii bufii keessatti hojjetanii wanni isaan barbaachisu bakka kilaasii wayii bicha saarvisii kaaree 20 jettu wayii kaaree 20 asirraa achi meetira 50 bal'attu wayii asiin akkana gadi immoo meetira 4 kaaree 20 jechuun tanuma saarvisii xiqqishuu wayii jechuudha. Waan akka isaan qofa yoo qabaatan achuma keessatti waan wayii oomishanii waan isaan warra mana ijaarutti gurgurtantu jira. Tirfii bareeda qaba. Kaapitaalli isaa mootuyyuu birrii 30,000 hin caalu. 30,000 hin caalu. Kana isiniifin hima. Inshaallah viidiyoo itti aanu irratti isiniifin hojjedha. Ammaaf waan isinirraa tureef akkasumallee ajaboollee qabadhee waan hin dhufiniif qufaan na jira. Qufaan gaafa haadha ajabuu gaggeessuuf Finfinnee deemsan na qabe qufaan. Wallaahi gaaf san na qabatee gaafa achi Finfinnee gad deebi'ee itayya dhaqu isiin natti maramtee na dhungatti maal jetti utuu narraa isii jedhuun qufaan narraa isii qabe. Amma kun akka itti corroyti shiroopiin hin jira maaliin hin jira garuu akkasumatti diddee furrii keessa gadi dhaabatu. Anilleen akkasii na qufaasa sagaleen kiyya sirriin jiru dhageessan kana. Inshaallah waan akkasiiti rabbi khayrii haa godhu. Har'a ajabootti qabadhee isinii dhufeetiin jira. Ajaboollee nagaa isiniin jettee jirti. Ummu ajabillee waan uummata irratti iyyannoo na dhiyeeffatteef deebiin keessii dhufee jira. Kanuma isiniin jedha ilmaan aayyaa tan fagoo dhiyoo jirtan bakkuma jirtan kamittuu nagaaf rahmata rabbii keessa naa jiraadha. Lammiilee teenya tan akka biyyaatti akka Itoophiyaatti qabnu tan biyya Beeruutiin keessa jirtan warra naannoo amma lolli Hizboolaadhaa fi Israa'el gaggeeffamaa ibsan jirtan cufti keessan rabbi isin haa tiisu. Lammiileen teenya tan qoiqa lammiileen teenya tan Oromoo taatan saba kamiyyuu ta'a an sabummaan barbaadu sabummaan nama qooduu hin fedhu amantiinis nama qooduu hin fedhu kan biyya baqaa kamuu keessa jirtan ilaa suma laal dhiyeenyu kana irratti Sumaalee Sumaalilaandii maali jaan kan irraa kaasee ilaa hanga Yemanii Suudi Arabiyaa Kuweet Kwaatar Dubaay Joordaan Saawuz Afrikaa eessa asiin Ruwaandaa keessallee kan jirtan bakkuma kamuu jiraadha dachii addunyaa rabbii uume tana guutuurra ilmaan biyya tiyyaa ilmaan lammiin Itoophiyaa kataatanii jiraatan hundi keessan rabbiin tika ofii keessa isin haa oolfatu tika rabbii keessa oolaa naa bulaan isiniin jedha isiniin jaalladha isiniin kabajaa barri amma itti jirru kun hunda keenyahuu kan nagaa kan jaalalaa kan tokkummaa kan guddinaa haa ta'u bara haajaan teenya cufti kan fayyaan rakkanne kan ilmaan rakkanne kan diiniin rakkanne kan diinagdeen rakkanne kan siyaasaan rakkanne kan waan rakkanne hundaanuu rakkoo keessaa itti baanee bakka yaadne ittiin geenyu nuuf haa ta'u. Salaam nagaa nuu ta'a isin jaallanna ilmaan aayyaa.